Ajaa'iba! Lamaan isiniin jedhe keessa namni gartanii Nuhoo Goobanaa artistii gameessa hangafa gartanii immoo artistootaa tayuu qofa osoo hin taane, dhagaya, Oromoon gaafa duraa san, gaafa awwalaa san, gaafa duraa sii galaami, gaafa Haile Sillaasetii fi Dargillee gaafa inni bookkisu san haga ammaatittu Oromoon mana afur qabdi, miidiyaa irratti illee dabarsee jira. Gaafa san manni sun martuu mana isa ture. Oromoon manni awwaalaa manni isiin qabdu beektusi. Tokkoffaan mana kaarta bilaalaati. Lammaffaan mana caraqaati. Sadaffaan mana kiraati. Arfaffaan mana hidhaati. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dura kana turte Oromoon mana hidhaa keessa deemtee gungumtee waa baafte. Ilmi namaa kunillee namuma afuritti qoodama, shanaffaan hin jiru. Tokko gartanii immootu tokko ka awwalaa nama biyyee jiru, ka lammaffaa nama biyya jiru, ka sadaffaa nama biyyaaf jiru, ka arfaffaanuu isinitti himu. Nuti gartanii mootu amma tokko tokko barruu seenaa keessatti ka ol of gaafachuu qabnu, akka nama tokkootitti, akka hayyuu tokkootitti, akka nama dhalatee lafa jiru tokko irratti Kainin kasin foto tai tai tai. ani nama biyyaaf jiru jechuun gaafin gartanii mootuu kana namni deebisu hin jiru. Namni tokko nama biyyaa jiru isiniin jedhu. Namni tokko nama biyya jiru isiniin jedhu. Namni tokko nama biyyaaf jiru isiniin jedhu. Namni tokko nama biyyatti jiru, guutuu duniyaa bayaaseensa yoo ilaalte arfan kun hin dhabamne. Arfan kanan dhageettami ati. Nama biyyaa jiru. Nama inni biyyaa jiru ka nama biyyaa jirurra caaluti irra guddaadha. Nama osoo inni biyyee keessa jiru, Waaqoon Guutoofaa biyyee keessa jira, nuhii biyya irra jiru hin caalamu, hin caalu. Ni caala, ni caala, ni caala. Ay, maal taate? Akka Saabirruufaa gootonni kaleessa, jajjaboon kaleessa, warri gaafa mana hidhaa Haile Sillaasee keessa taa'ee maaliif nu waliin jiraatuu dadhabdan jennaan, na dhageeffadhaa dubbii tana. Maaliif nu waliin jiraatuu dadhabdan jedhanii Haile Sillaaseen gaafate. Maaliif jennaan isin gartanii mootuu gilaazii fardaa yaabbatan tadhatteeti, yoo ol garagalte abbaa waraanti, yoo gadi garagalte gaangee waraanti jedhe. Allahu Akbar. Ni dhageettaniimi? Warri gaafa san achi keessa dabarsee ummata Oromoo ka wal nyaatu osoo hin ta'in hayyuu warra qabrii galetu akkan jedhe. Nuti har'a tokkummaa nama biyya bulchu ta'ee, nama bulu ta'ee, warra siyaasaa ta'ee, tokkummaan kenna fi foon wal nyaatu fi namni walii isiisellee namni wal ajjeesellee nuyi. Nama biraatimi. Maaliidhaaf jennaan, dhagaya, namni tokko hayyuu Oromooti, qabrii galee jira. Udda du'e amata 25n gaya. Fakkeenya tokko waliin nyaatinaa dabarse, fakkeenya tokkocha qofa. Ummata ofii walitti waamee foon kiiloo 5 naa fidaa jedheeni, ammallee caatii ni beeytaniimi. Ee, ni beekna. Caatii isa nama mirqaansitu tana ni beeytani. Isillee naa fidaa jedhee afaa hafee akkanatti afaa hafetti. Caatillee akkatti diriirsanii kaayanitti, ammallee foon kanallee diriiree achi kaayatti waan jedheen, egas mee isin hayyoonni baatan kun muluun laala, wanni afaa kanarra jiru maa inni jedhe gaafate. Wanni afaa kanarra jiru foon ciccirame kana jedheen, foon akkatti ta'uu kan lammaffaa caatit ta'a jedheenit, hayyuu kanaan irraa siqaatii ta'a jedheen, akka misinnarraa siitanii teettan kanatti ro'ootii as ari'eet, re'ee kana bakka afaa kanatti as ari'ee, yoo inni as ari'u re'een tuni afaa kanarraa caatii nyaattetiniin foon dhiifti. Isin ummanni Oromoo re'een geettan jedheen, re'een tun foon ofii nyaatuu dhiifte caatii nyaatti. Gaafa dhibba foon waliin nyaatu jira. Fakkeenya guddaadhaan maaliif wal nyaan? Maaliif wal dadhabna? Maaliif tokkummaan kenna diige? Dhagayaan mallee. Namni as keessa jirtan, namni gurra qabdus, namni biyya qabdus, namni na dhageettanillee, biyyi tun tama nama lamaati, qabadhaattan gala. Biyyi tun tama nama lamaati, isinii mamoliis. Nu hima. Nu hima. Kan jettan takka jilbaan ofirra gaddaa akka jettan. Gattaa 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 gattaa. Gattaa be gattaa gattaa. Ati dhaabbatee isaan tokko dhiisi dhaabbate. Haa dhaabbatee dhiisi. Nuti waan amma isinii himaa jirru kana, sagaleen kiyya ni dhageessiftii, gadi ta'a. Sagaleen kiyya ni dhageessiftii, gadi ta'a. Nuhoo Goobanaa sirbi inni sirbe beekamaa fi inni jabaan waa'ee maal irratti? Waa'ee tokkummaa. Ni beeytanii? Akki itti tokkooman akkamitti? Gaafni tokkooman akkamitti? Achi jirra amma. Hin geessine. Dhageenye. Ee, haasaa jiranii. Hin jedhe. Shartiin ani nama gugurdaa mara ofirra gadi teessiseef kanaaf. Biyyi tuni tama nama harkaa wal qabuuti fi tama nama harkaa waa qabuuti. Hin dhagattaniimi? Biyyi tun tanee nuti isiniin jedhe. Nama harkaa wal qabuutiif nama waa qabuuti. Nama harkaa wal qabuuti fi Nama waa qabu. Echi halaallu. Namni harkaa wal qabu ka harkaa waan qabne biyya tanaa bu'aa fida. Namni harkaa waa qabu ka wal harkaan qabne bu'aa biyya tanaa fiduu danda'a. Maali? Mormii haasaa. Haa. Isinii himaa, isinii mataa. Namni halkanii mootu nama karaa biyyi tun tama nama lamaati bayaaseensa isiniin jedhe. Tokko ka nama harkaa wal qabuuti. Tokko mootu Nama waa qabu. nama harkaa waa qabuuti isiniin jedhe. Nuti faayidaa wanni itti dhabneef, dhagayaan, wanni nuti faayidaa guddaa itti dhabneef waa argatuu caalaa wal argatuu dadhabne icciitiin keenya. Dhugaa boosoo. Wal argatuu dadhabuu ni beeytan moo hin beeytan? Mee dhagayaan, fakkeenya tokko qofa isinii hima. Fakkeenya tokko qofa isinii hima. Wanni gaalli, dhagaya, gaala yoo ciise itti fe'atan moo yoo inni ka'e itti fe'atan? Bineensa keessa beellada keessanii dhageessaniif yeroo jalqabaatiif أفلا ينظرون إلى الإبل, wanni gaalli nama biraatiin waan biraatiin adda isa godhe dhaabataa ittiin fe'anii wanni ciisee lafaa ka'uun gaala malee hin jiru. Oromoo yoo ciifte gabrummaa malee bilisummaan argaa. Dhugaa dhugaa. Dhugaa. Obsaa gaa, obsaa, dhaggeeffata. Bakka bu'eetii an abbaa amantaa. Paartii tokkollee tuquun barbaadu, paartiillee miti. Anis ni hawaasa moo hawaasa miti? Nuti wanni nu dhabne maal isiniin jedhe icciitiin awwalaa? Wal argachuu. Wal argachuu qabu. Tama nama lamaatti isiniin jedhani. Biyyi tun tama nama harkaa wal qabuutii fi harkaa wal dhabuu kenna kana alaaman kenna dhagay. Nama kenna lamaan nama jaarsaa addaan eegan. Nama kenna lamaan nama siyaasaa mara addaan eegan. Nama sheekotallee addaan eegan. Nama qeessotallee addaan eegan. Nama dargaggootallee addaan eegan. Anaa sadi qabna, anaa sadi qabna. Anaan jalqabamee, anumaan dalagame, anumarratti haa xumuramuu qaba. Haa baanu kana keessa. Tokkummaa yoo qabaanne, tokkummaa yoo qabaanne biyya tana harkaa qabna. Yoo wal gadi dhiifne, yoo harkaa waan qabaatin, dhagaya. Harkaa waa qabaatummaa nu namni Oromoo taati argitu kuni dalagaa lama keessaa waa lamaan baane. Ekonomii keessa maalitti baanee baadiyyaa teennee mana reefan siin jedhu caraqaa keessa maaltu nu galche beeyta? Waa saditu nu galche, lama si hima. Hojii guddaa tursiifuun dalaynu, hojii guddaa ekonomiifuun dalaynu, zeeroo eda'uu zeeroo meeqa? Namni hojii xiqqaa tursiin dalaynu. Namni hojii guddaa ekonomiin dalaynu mee waan inni dalagu naa himaa. Zeeroo baay'ee. Dhageessanii? Biyyi maaliidhaaf jennaan biyyi waan kana harkaa qabdu. Laali, magaalaa kanaa fi magaalaa kanallee laali. Ati bar akkuma qabsoo gootu nama tokko nama mee laali, nama biraa laali, galii laali. Waa torbaan harkatti deemamee atillee galii laali. Waa torba maa inni beektu? Akka.